Miidiyaaleen faayidaa uummataa fi biyya eegsisuuf xiyyeeffannoon hojjechuu qabu jedhan gorsaan dhimmoota hawaasummaa ministeera muummee Diyaaqoon Daani'el Kibret waltajjii marii ga'ee miidiyaalee faayidaa biyyaalessaa irratti qaban irratti xiyyeeffatu gaggeeffameera. Diyaaqoon Daani'el Kibret wayita kana adeemsa ijaarsa biyyaa keessatti qoonni miidiyaalee olaanaa ta'uu ibsaniiru. ለውጡ መንግስት በመደመር እሳቤ ይችን ሀገር መምራት ከጀመረ ጀምሮ mootummaan jijjiiramaa yaada midhaamuutiin ergaan gorrabee hojii jalqabe ijaarsa biyyaa keessatti Itoophiyaanota hunda hirmaachisuun fedhii saboota jiddugala kan taasifate ijaarsa biyyaa irratti utubaalee 5 adda baasuun hojjechaa jira. Ittinis imalaa jira. Kana keessaa tokko faayidaa biyyaalessaa Itoophiyaa kabachiisuudha. አንዱ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ማስከበር ነው። ሚዲያን biyya ijaara diiguunis salphaadha kan jedhame waltajjii kanarratti guddina biyyaa qabatamaan mul'achaa jiru leellisuun paartii leellisuu mitiin fakkeenya qonna badhaadhus kaasan gorsaan ministeera muummee መጽሐፍት ነበሩ በጣም ትንሽ መጽሐፍት በግብርና መበልጸግ አለብን የሚል badhaadhina qonnaa kan jedhu yaada waggaa dheeraa dura tureetu hojiitti hiikame. Kana dura mootummoonni darban barreeffamaan dhaadhannoon ka'aa turan garuu hojiitti qabatamaan kan hiikame barakan miidiyaan keenya kana dhaadheessuu qaba hojiitti hiikuus qaba kun waan paartii tokko ta'uun qaba biyyi akka biyyaatti duubatti hafte biyyan taatu keessattuu jaarraa kanatti አንድ አገር የሆነችበትና አገር የምትሆንበት ምክንያት ጉዳይ ማለት ነው። seenessa waloo ijaaruun duudhaalee waloo uummata guddisuu fi badhaadhina biyyaalessaa mirkaneessuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira kan jedhan gorsaan ministeera muummee ijaarsa biyya guddoo guddina Itoophiyaa caaltee mul'atti uumuuf ga'een miidiyaa caalmatti olaanaadhaan ergaas dabarfataniiru. ኢትዮጵያ እንድንገነባ ኢትዮጵያውያን ያደረጉት እንደሆኑ ዘመናዊ ሚዲያ ቴሌቪዥን ሬዲዮ ጋዜጣ ባልነበረበት ጊዜ የቃል ሚዲያዎች ናቸው። ኢትዮጵያን bara raadiyoo fi televizyiniin injirreetti kan ijaaran miidiyaa jechamaati. Kunis aadaa abaaboliin keenya dhimma itti baachaa turani geerassaan jechamaan mammaaksaan weedduudhaan dhaloota gara dhalootatti darbaa dhufe. Kun Itoophiyaa yaadaan turte. Kanaaf baalee hanga maqaleetti dhaloonni biyyoo fi eegee ittoo foreegee kan dhaala wal dhaalchisaa dhufe sanatu biyya ijaare. Ammas santu miidiyaa ammayyaatee as ba'e. Ijaarsa biyyaaf duguugnee itti fayyadamuu qabna. Hundi keenya biyya keenyaaf waan nurraa eeggamu baachuu akka qabnu abdiin taasifadha. ኢትዮጵያን ሀገረ መንግስት በመገንባት ረገድ እያንዳንዳችን ጠንካራ ጡብ የምናስቀምጥበትን መድረክ እንደሚሆን ተስፋ አደርጋለሁ።